Qabne soo wajjumaan luulleessina hogguusan namayyuu gaa haaya sadarkarra gahuu danda'e duuba Rabbiin dabarse. يا أيها الذين آمنوا. يا أيها الذين آمنوا. Yaa mu'mintoota jetteen, yaa warreen amane yaa'ee. لا تتخذوا اليهود. لا تتخذوا jennaan hin godhatinaa. اليهود. Yahudaan godhatinaa jennaan, Yahudaan godhatinaa. والنصارى. Nasaaralleen godhatinaa jennaan, Nasaaralleen godhatinaa. Inni Yahudaa jedhamu, inni Nasaaraa jedhamu maqaa kana isaantu baafate malee silaan hin jiru jenne. Haa ta'u, hoo maqaa biraatiin ka jennu taate, namni nu dubbisu hin jiru jaalle. Waan isaan ifiin beekan sani dubbatu qabna. Yoo salafii jee, salafii san jechuu qabna. Waan inni jee san seenuu qabna. Hogguu sani ana jedhanii if beekama. Gisma cufaa umaana dubbatanii jedhan. Isa malee dubbannu duuba akkam. Isa malee inuma dubbannu jedhu. Ay, wal qixxeessa duuba kan. Haaya, waan isa qixxeeffachiisu san hanga keessaa baafnu wayi dhiifna. Hin dhiifnu duuba. Haaya. الذين قالوا إن نصارى inni dabarsinee وكان إبراهيم يهودي ولا نصراني bisoba jenne bal'ina irratti haasofnu duuba. Yahudaa jechuun jamu Yahudii jeni, Nasaara gaarii jamu Naasirallee ni jedhani gaariidha. Yahudaan godhatina, Nasaarallee godhatina. Warra akkan ifiin jiru san garte, warra maqaa baafateetuma walma argi oofu kana garte. Haaya, Nabi Ibraahimtu akkas jedhan, isa sun soba jennee taasofne. Awliyaa. أولياء. Jam waliin jechuudha. Deeqaan godhatina, jaalalloon godhatina yaa'i. بعضهم. Jaalalloon godhatina, jaalalloon godhatina, fuulli lamaanii isa kana. بعضهم. بعضهم. Gariin isaanii duuba. أولياء بعض. Jaalalloota gariiti, jaalalloota gariiti. Gariin isaanii jechuun jaalalloota gariiti. Gariin isaanii jaalalloota gariiti jechuudha. Akkana jechuun eenyu fi eenyu baana? Gaari Yahudaa Nasaaraa baana? Takkaa oho haa Yahuduma baana? Gariin isaanii gariidhaaf jenne, takkaa Nasaaraadha baana? Gariin isaanii gariidhaaf haa jaalalloo dhogguu jennuun baana. Yoo lakki Yahudaa Nasaaraa baana jenne, haa وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء jaani haaya jenne ifiif wal fedhani. Jaalalloota gariiti jechuun duuba akkamitti walii galari? Zaahira keessatti jenna, zaahiratti akka waan nama wajjin jiruuti. Haaya, jarri kun duuba akka kana inni kun walitti araarsa jennee ilaala. Inni tokko hoo على عداوة النبي وعداوة ما جاء به، وإن كانوا في ذات بينهم متعدين متضادين لهاتان. نبي محمد dura dhaabbatu keessatti hoo gartuu amma addunyaa irrattu Israa'elii fi jarri hoo wajji jira garte. Haaya, diddii waan takka irratti waliif galanii. Haaya, akkasanitti jechuudha. Adaawaa san irratti takkaa'u immoo keessallee yoo wal dhaban, gubbaa kanaan jara keenya jedhanii ni jara muslimaa kanarra jaruma santu kasaanitii bara. Odoo walillee ka tuttuqanillee taateen ba'an, odoo walillee ka jibbanillee taateen ba'an, walii galee jira amma. ومن يتولهم. ومن يتولهم. Namni isaan jaalalloo godhate, namni isaan jaalalloo godhate. منكم. Isin muumintoota irraa jennaan, isin muumintoota irraa ittiin muumintoota haqiiqaa ta'innaa jennaani, kaan ta'innaa jennaani, namni isin irraa jechuudha isaan san jaalalloo godhate yaa'ee. فإنه منهم. فإنه manii sunitti منهم. منهم. Isaan irraa jechuun akka isaanitti jennaan, isaan irraa jechuun akkuma isaanitti, akkuma isaanitti yaa'i, akkuma isaanitti, akkuma isaanitti yaa'i, akka kana akkuma isaanitti, akkuma isaanitti yaa'i. Laa illaan hogguu dura aayya gaari بعضهم أولياء بعض jenne saniif jecha isin kara tokko deemaa malee jaalalloo jaran godhatinaa jedhee lafa kaayeti. Eegasii kasumaa wajji namni isaan gartee namni isaan isinirraa jaalaloo godhate, inni sun isaanirraa jechuun akkuma isaaniitiin jumluma isaanirraayi, adaaduma isaanii keessatti jira. Jarri jaruma walumatti tokkuma. Odu amantaa qabaatee kanan ta'u, amantuman qabne akkasa. إن الله إن الله duuba لا يهدي القوم الظالمين. يهدي duuba waan qajeelchu duuba. القوم الظالمين. Ma duuba lubbuu isaanii miidhootee waan qajeelchu. Amma deeyin تعليل للجملة التي قبلها jaa haduraa illaa sanii ta'e deebinee wanni kana gartee isin dhoorgineef. Ammallee ومن يتولهم منكم فإنه منهم ta'e. Ammasoo إن الله ammas akka kana ayya jechuudha. Waan maal منهم irraa ta'e maaliif akkas ta'e? إن الله الله لا يهدي القوم الظالمين, orma lubbuu isaanii miidhoote hin qajeelchuudha, hin qajeelchuudha. Jara amma isaan jaalaloo godhate kun abadan islaaminaa haqiiqarra gahuu hin danda'ani. Abbaan fedhe jiru oduu waa keessa jiraatanii nawaaqinni koo isarraa argama, nawaaqida abadan nawaaqida keessaa takka haaya akkasan jiru. Kanaafuu namoota akkanaa kana gaariidha, inuma hin qajeelchu Allah سبحانه وتعالى. Maaliif hin qajeelchine? Haalinni القوم الظالمين isaanii lubbuu isaanii miidhe. Maaliif miidhan? Waan kufrummaa isaanii raggaa'isuuni akkasani duuba. فترى Akkasii dubbiin kakkanaati yaa'i. فترى الذين في قلوبهم فترى الذين في قلوبهم، فترى tini garta jennaan, yaa Muhammadu tini garta. الذين Mee kitaaba eenyu goona? Nabi Muhammad goona takkaa ولكل من يصلو له goona. Akkasii namu kanuma gaayaayi, eenyummaa abbamaan islaaminaa qabu yaayi. فترى tini garta duuba yaayi. الذين في قلوبهم الذين isaan duuba في قلوبهم nawwan isaanii keessatti duuba مرض dhukkubni jechuun munaafiqummaan takkaa'uu dhukkubni shakkii duuba jiru ati ni garta duuba jeyyaayi, ni garta, ni garta, ni garta, ni garta, ni garta yaayi. يسارعون Akkam kataan garta duuba. يسارعون jechuudha kan horiyan garta, kan daddafan garta yaayi. فيهم Isaan keessatti jennaan kan daddafan garta, isaan keessatti jennaan kan daddafan garta, isaan keessatti jennaan kan horiyan garta. Eenyu keessatti? Yahuda fi Nasaaraa keessatti, zaatuma isaanii keessatti jechuun mubaalagaadha godhe, akkuma waan isaan keessatti hori'anii godhe. Jaalala isaanii keessatti jechuu barsida akkana jechuu bar isiisani mubaalagaa godhe Allah سبحانه وتعالى isaan keessatti kan hori'an garte jechuun. يسارعون kana maal goota? Gaari taraa kana ma'anaa beekumsaa hogguu goota, isaan keessatti kan hori'anii garta jechuun beeyta goona takkaa argiinsa zaahiraa basariyyarra yoo dhifne isaan keessatti haala hori'aniin goona. Haaya, akkana taate duuba, haaya. يقولون Gaariidha, akka kana duuba qaraatiin garii garii ويرى الذين في قلوبهم مرض kajuu jira, yaa ka godhuu jire. ويرى ni arga hogguu jenne, eenyu arga hogguu san? Allah arga jedhani takkaa ويرى ni arga الذين في قلوبهم مرض kanaatu argaa jechuu dandeenya. Ayya, isaantu arga jechuu dandeenya. Ijoollee asii. Asii adii warri dhaabbatu kun. Usaa usaa. Gaafa fataraa akkas goona, gaafa fayaraa kana ni arga. Eenyu? Allah arga. Takkaa'u nama arguun irraa tolu tokko gartee kabayyarraa ta'u isa saniitu arga. Takkaa'u hoo alladhiina fi quluubihim maraduma kanaatu argaa bara ifuma argani bara gaafa yaatiitiin bara gaafa ta'attii way si dhibaare ati ni garta yaa Muhammad takkaa nama arguun irraa tolu ati ni garta fi quluubihim onnoowwan isaanii keessatti haaya alladhiina fi quluubihim maraduni san ni garta. Fuulataa yusaaricuuna fihim isaan keessatti kan ori'an gartaadha. Akkasani dubbiin mubaalagaa fi isaan keessa jee duuba keetti isaanii wanni jeesanii keessatti isaan jaalatuu keessatti jechuudha. Yaquuluuna. يقولون. Yaquuluuna isaan sun ni jedhan jennaan ni jedhan yaayi isaan sun ni jedhan jennaan ni jedhan yaayi maaliif ori'an ka jiru kanadha, maaliif ori'an ka jiru kana isaan sun banni jedhanii tanaaf ori'an duba takkaa'oo yaquuluuna haala jedhaniini haaya ori'anii haala jedhanii takkaa'oo yaquuluuna ni jedhan takkaa yaquuluuna haala jedhanii wanni ori'aniif yaquuluuna ni jedhanii ba haaya maal keessatti fi uzrihimiyya maaliif jala kan akkatti jaalalloo godhatta amantaan islaaminaa namoota isaan jaalatoo godhate ganaa hin qaceelchu jechuu Rabbi lafa kaayee jira. Jaalimtoota hin qaceelfamuu jalina Rabbitti murteessa duuba. Kana yoo jedhan uzrii keessatti maal jedhan ni jedhan duuba. نخشى. Nakshaa nuti ni sodaanna. أن تصيبنا. Nu tuquudha sodaannaaya. دائرة. Ayyee naannoituun nu tuquudha sodaannaay, naannoituun nu tuquudha sodaanna, naannoituun nu tuquudha sodaannaay, naannoituun nu tuquudha sodaannaay. Naannoituu maali dhiiro? Haaya daa'iraan tun hiya sifatun gaalibaa jedhama gaariidha. وأصل أصل نسيد الخط المحيط سن بالسطح سن آية فوق إن تمرسي سن والدولة يجون ضدها دولة ضديسي هاي نانوتو نتقول سودانا naannottuun dahariidhaa jechuun naannottuun abaarfa naannottuun abaarfa kana asitti tolan abaar kun baranaas amata dhufus yoo jara kanaa wal dhabu yoo abaar nuti ta'e maalin baanaree jara kanaa walitti hariiroon qabnuu mire wayi isaanirraa wanni takkallee nu seentiire namarraa bitan nu qabnaare waan kana tabaattabanii. فعسى الله. عسى الله الله ni kajeela maduuba. أن يأتي. سان الله تحقيق kajennu sani Allah ni kajeelama jennaani Allah ni kajeelama Allah ni kajeelama yaayi gaari tun amma aaxifuma gaariidha. Fataraan tun ammoo sabiyyaadha jaa keessatti gaariidha akkasanii bifa akkasitti ilaalla haayya bifa kanaan laalla duuba gaariidha duuba haayya hayyee fasalla Allah ni qajeelama. أن يأتي. Qajeelama jechuun gaariidha tajaanni khaliqa duuba Allah numa haqqaqa jechuudha. أن يأتي بالفتح. Ayyaatiya dhufuudha haqqaqa duuba dhufuun Allah ni qajeelama dhufuun Allah ni qajeelama dhufuun Allah ni qajeelama. بالفتح. Fatiidhaan dhufuun numa qajeelama fatiidhaan dhufuun numa qajeelama takkaa'uuni haqqaqa fatiin dhufuudha haqqaqa akkasani tadi amma hogguu taane kana goona takkaa'uu fatii fidduuni haqqaqa ni qajeelama. أو أمر. أو أمر من عنده. Fatiin tun dhiiroo maaluma jennaan yaayi akkasanii Nabi Muhammadii fi haaya hordoftoonni isaa kaafirtoota irratti ol ta'uudha. Akka Banii Qureeyzaa gatanii beera fi ijoollee isaanii booji'an san gartee baab jihaadaa keessatti hin qaraane, akka Banii Nadiir biyyaa dhawanii godaansisan san gartee ifirraa godaansisan san. Haaya, bilaanni mushriktootaa kun muslimtoota irratti jechuullee ni taha, fatii Makkallee numa taha jechu. O amrin min indihi. Aw amrin min indihi. Takkaa o amrii tokkoon dhufuuni akka takkaa ni kajeelama duuba amriin suni isa bira kani taate yaayi amriin suni isa bira kani taate yaayi. Kuni maal jechuudha? Isa fatii hogguu kas goone, inni kun immoo ol'aantummaa fi rakkoo Yahuudan fi Nasaaraan argamsiiftu jilbiiffachiisee, jarri keenya kun quwwaa isaanii cabsanii if jala irratti toohatu jechu. Kunis gama munaafiqaati, yoo munaafiqni wajji jira jennee miree rifamta keenya ifiifuu irraa wajjiin dinniina itti kennine akka naannoo san hin baane jenne. Kunis jechuudha, munaafiqtoonni maali yoo jenne, amriin isa biraa taate kun ummatoota jechuudha munaafiqa ta'an kana gaariidha, Nabi Muhammaditti amantaa buusee, taarifun bisiimaam jedhama akkasitti jechuudha. Jarri kun munaafiqa, jarri kun munaafiqa jechuudhaan dubbatee rakkoo isaanii jechuudha dubbatee saaxiluu jechuudha. Haaya, gama kaanit jechuudha amriin isa biraatee yoogaa gibira nuu kafalaa faa jedhanii wanni kanaati jirtii mire. Haaya, akka kana jechuudha. Kanaafu jechuudha mu'mintoonni jechuudha rakkoo takkaan malee bal'inaa fi quufaan akka jiraatan ta'ullee asuma amrii kana keessa seenaa. Maaliifi isa kanaatu mufrada ma'a ma'rifaa ta'e wasafame ta'e waan ta'eef jechuu, amri min indii kun. فيصبحوا. Akkasani duuba jeeyyaay, fayusbihuu. فيصبحوا. Duuba ni ta'an naaqisa gootee duuba ni ta'an duuba. على ما أسروا. Waan dhoysan irratti ni ta'an duuba. في أنفسهم. Lubbawwan isaanii keessatti waan dhoysan irratti, munaafiqtoonni suni waan lubbawwan isaanii keessatti dhoysan irratti duuba jennaani ni tayanii ni tayanii ni ta'anii أن يأتي بالفتح dhufuun فيصبحوا duuba ta'uun jechuudha. Haaya, ayyata irratti argama. فيصبحوا ta'uu duuba ta'uun ni qajeelama, Allah ni qajeelama. Takka Allah ni haqqaqa duuba أن يأتي بالفتح وأمر من عنده saniin dhufuun takkaa usan fiduun فيصبحوا duuba isaan ta'uun duuba على ما أسروا. على ما أسروا. Waan dhoysan irratti duuba. في أنفسهم. Lubbawwan isaanii keessatti waan dhoysan irratti. نادمين. Hansheen waan ta'uun numa qajeelama. Ayyee, Allah ni qajeelama takkaa gartee ni akka kayaayi. Akkasii dubbiin kakkanaati. Ganaadha sheena jechuudha. Oba duuba hin nyaatu taayyaayi. Isumaa jara san jechuun jaalalloo godhanne yaayi. Akkasii dubbiin himame yaayi. Abalus akkana abbasu فمنهم jedhanii suuraa Toobaa keessatti ajaa'ibaa dhufee mire. Haaya, من يقول كذا kana كذا كذا hogguu jedhan asaabonni wal beeyti jedhanii kunoo rasuula isa qabu haa kaa jedhan isaaniinis kai kunoo rasuulillaa gurraachi gamasi kaa deemachi. Ammas hogguu jedhanuun hojiin biraa jiru hunoo abalufaa kanafaa keenya keessa jira. Wajjuma jiranii mulu caqasi jedhu. Gamanaa way oofanii, gamanaa way oofanii, ماذا قال آنفا jedhan ilmiin hin galtuuf jedhan galtuuf. ويقول الذين آمنوا. ويقول الذين آمنوا يا warreen amanan duuba ni jedhan duuba. أهؤلاء. Ayyee, samee isaan nan kanaa miti duuba. الذين. Akkana jedhan duuba jeeyyaay, samee isaan nan kanaa miti yaay, samee isaan nan kanaa miti yaay. فالجملة مستأنفة آية gaariidha kasan ni rafa'aa jiraami warra nasabuu jira amma isiitan يقول haju keenya kun amma ni raffa'e. Haaya, Abu Amrii fi Ibn Abi Isaaqti fi wal Kuufatu haaya بإثبات الواو qara'aa jirani. Haaya, وقرأ الباقون بحذفها. Warri kun hassiin qara yaquula kajuu jira. Yaquulaamu gaar yaquuluma jechuu gaar yaquula yaquulu jaa yaquun ammante jechuudha. Akkasitti jechuu yaquuluu kana kun yaquulaadha hanga naa bara dubbin hangana malee way waan biraa wanni waan biraa odeessu jiru ni qalate deema. Yaquuluu fi yaquula malee wanni biraan jirtu. Akkasani dubbiin yaa'i wal baaquuna bihasfiyaa kajuu kanan baana isa kanaa miti. Yaquulu fi yaquula hanqanuma malee wanti waawattiin haftu hin jirtuu bara. Waawattiin qaamuma jecha kanaatiin ile way aakhira irratti jirtii bo akkasani dubbiin dha. Haaya hogguu haasawu kana rakkoo fidii duuba. Akkasani duuba jee gaafa wayaquula ka jennu taate haa maaliif yogguu dura an ya'tiya bilfati fayusbihu alaa maa asarru fi anfusihim naadimiina wayaquula hogguu jenne fayusbihu san irratti axafama hogguu san haaya wayaquulu hogguu jenne istinaafa wayaquulu ni jedha duuba الذين آمنوا warreen amanan yaa'im أهؤلاء أهؤلاء Sa'isaanan kanaa miti duuba sa'isaanan kana sa'isaanan kana sa'isaanan kana sa'isaanan kana eenyuun jedhan Yahudaa kana kitaaba godhanii jedhani takkaa hoo mu'uminni kun mu'uminuma kitaaba godheeti jedhani sa'isaanan kana sa'isaanan kanaa miti. الذين أقسموا بالله. الذين إسانا دوبا يايم. أقسموا. أقسموا خختا يايم. بالله. الله أنك خختا يايم. جهد أيمانهم. دوبا خخوان إنساني كان الله أنك خختا يايم. مزرن قد هاي تكاو جاهدين إيمان وإيمان إنساني سنت ججباتو على تاريخ هاي خنك خطر سن سإسانا كنا متي دوبا آية سإسانا كنا متي سإسانا كنا متي maal jedhanii kan kakatan. إنهم. Mee jechi sun kami haaya mufassiru lilqawli jedha akkasanii masdariyyumma irratti takka haala irratti jate imaani akkuma amman dura dabarsine jira hunda kakawwan isaanii takkaa'uu kakawwan isaanitti jabaatu haalatanii kakakatan isaanan kanaa mitii duuba maal kan jedhanii kakatan. إنهم. آه بر خلاف مي بر جاد إيمان جد خلاف مي بر والله العظيم بكيرو ببلسته إنهم. إنهم. إسان سويا. لمعكم. إسني وجين جرجاني خخخة سن إسان سن إسني وجين جرجاني خخخة. Aboo deemichi gurba deemi jinachi deemichi deemi jin gurbaa sani amaa kan yaachi jin ijoollee jaatanichi maqaa himee ijoollee sanatti gabbayi deema achi jennu haadmallee hin qabdu. إنهم. Gaariidha. Aqsamuu kanii kakatan billaa kanii kakatan Allaani. Honga kakaawwan isaanii takkaa kakaawwan isaanitti jabaatu haala ta'aniin Allaan kakakatan duuba sa isaan kanaa miti duuba yaa'ii innahum إنهم isaan sun yaa'ii لمعكم isinii wajjin jirra jedhanii kan kakatan yaa'ii isinii wajjin jirra jedhanii kan kakatan suni isaan kanaa miti duuba yaa'ii. حبطت أعمالهم Meesii galtee warra boodaa kanaan galtuu bara. Namni ni dhama'a booda kennatanii rabbi godhee nama fakkaata. Mee akkana jechuun Yahudaa kitaaba godhaniiti uummanni mu'mintootaa kun haa'ulaa munaafiqtootatti ishaaranii kana jedhan jenne maal jechuun isinii wajjin jirra jedhee jarri eessatti kakatame? Yahuda Nasaara wajjin hin baanaa. Yahudota itti himanii bar jarri waayee isinii wajjin wayi ta'anii jedhanii hogguu buu isin goonu san asuma nu wajjin asii tush isinitti godhaan jirani hogguu duraa isinii wajjin jirra homaa isin oofaa nuti keessaa diinaan jenne jedhu Muhammad fa'aa fi hordoftoota isaa kanatti himanii yaa mu'mintoonni kana jedhee hima. Gaariidha akkasani duuba maalifi mee suuraa adi sami Allahu haa seenu wa in quutiltum lanansurannakum hin jenne wayi tumsaniire ni kijibdi nus nu sodaatti munaafiqummaan kunu booda nu barbadeessan jetti dubbiin takkanaati duuba. Gama biraatiin hoo mu'minumaatu mu'mina khixaaba godhee munaafiqtootatti ishaaran hogguu jennu hogguu nuti waan takka kheyrii takka dalanna jennee wanni tana haasofnu hogguu qaraatiin inumaa wajjin hin qaraani guyyaa zikrii hoo sa'a saddeeffaa dhufanii moo ala deddeemanii ka dhufes hujuma takkatti gadi bu'een hojjatu akkuma isaanii fachiifti yookaan gara addeesse ciisa yookaan ifooqa gizuma takka tartiibuma waan takka hoy qota hin danda'u duuba haayya akka kana duuba isin wajjin jirra ka jarri sun jidduu suni mee dhuga rabbi jarri kun mee akkamiin nu wajjin jiraa jedhaniini bara mee kakuu wallaahi aziimin isaanii lafa balleessa fayyaa nagaa munaafiqa munaafiqa maariyyoo maariyyoo jettanii nutti hin fassarinaa jedhan mee hin fassarru hoo jarri kun hoo haalli isaanii aqlaan isaanii garam deema habeellan tunga akka kana dubbiin ka je'amaa jiru haa. حبطت أعمالهم. Aboo nu laali jedha. Haya. حبطت أعمالهم. Gaariidha dubbiin kana yoo kasii galu taate. Akka kana ifaa bilisaan addaan baafnetti jirra. Yoo akkinnaan jiraatuu baate. Habitat a'maaluhum. حبطت أعمالهم. Dalagawwan isaanii duraa badde. فأصبحوا. Duraa baddee tan eenyu jedhaniiru. ويقول الذين آمنوا هؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم جأني وهم يهودا خنتي جيتما مؤمنتوني خنيمهم جيتما تقا ولتي من جنة منافقة إشارني جيتما إسانتي مو مخالقاتهم حبوب سخنا آتتي تنهنك خنا اتجال دربي اتبوت ديرو قال يوم تناس نذكر لا تشوفوني مالتي حبطت أعمالهم. حبطت أعمالهم. دلقوان إساني درابت دوبا. فأصبحوا. جلتن سنتهياي. خاسرين. خاسرين هم دوتاياي. هم دوتاني هم دوتاني. يا أيها الذين آمنوا. مي دلقوان إساني تدرابت تنتمئر. Dalagawwan isaanii kan duraa badde sadarkaa tokkoffaatti maal argaa jirra amma maal keessa jira waa'ee muwaalaa kana jaalaloo Yahudaa fi Nasaaraa godhatuu kana qofa osoo hin ta'in dalagoota isaan dalagan cufaa'uu munaafiqtoonni dalagaan takkalleen akkuma kaafiraatiin irraan qeebalamtu jennee haasofnaa mire fayyaa nagayaa lafa ammalee dura. Akkasani dubbiin jeeyyaa'ee. يا أيها الذين آمنوا. يا ورا آمن يا مؤمن توتاي. من يرتد منكم. من يرتد منكم جياي. نمي سن الراغر قال دوبم. عن دينه. ندوب جچورم. سن الراغر دوب دبي غرغل. ندوب سن الراغر دوب دبي غرغل. عن دينه. عن دينه. دين سرا خمل دوبا دبي سن غرغل دوبا. فسوف يأتي الله. دوبا دوبي سبن ماي. بلا تمام دوبين كيسا قد الله يا دوبا. ماني شتيته يرتد ما القرآن السبب مره. أرادين غري ما يرتدد جت ها يسكون خان أرقم سيبتو جريتو. مالي في فك إدغامتي تنمو إدغاما قراتي يرتد جتي قراتي يو إدغاما قراتي دال مال قرآ فتاة رأي إدغام سمالي انتو مداري أول نقول فتاتناتو خفا جرانيتي أكسو عندك يرتدديتو ما يرتداتي يعني أكسن سيغلا. أما الله سبحانه وتعالى أبو درا مال دبتاجر نما مسلم الرا كافر قرتي جالال لو قرتي إني سنو كافر جئتي مرتسي إنو من قجل جنة دبرسنة مره هايا قالي ردان كوني قصة كفر مراتا كمتكامت bakka bi asitti seene duuba Allah subhanahu wa ta'ala. Haya akkasan duuba haya. فسوف يأتي الله. فسوف كان دوبا. يأتي الله. يأتي الله الله فدوبا يا بقوم. أرمان دوبا الله فدرا بمدك وملي. أرماني دوبا أرماني دوبا كان أرمان دوبا يا يحبهم. كاولا ديام أساقو بني كان أرمان في دجيتشتا. أكسني دبين كناتي يحبهم. أكسني دبين كناتي يحبهم أرمسا كنجالة دوبا. ويحبونه. نجالة الله خنجالة ياي محبة نو ميلو قلبي سويتها هاي وابتي كنا جيجي وني إذا خايونو كنا جيجي نتربا أكما جاني من البمبري أكاسي دي چورم نيلي جنو سني متقاي. Ayyee orma duuba Allah isaan jaalatu yaa'ee. ويحبونه. Isaanilleen Allah kan jaalatan yaa'ee. أذلة. Akkasimire ormi kun kamii ja'a jiran duuba. Haayya gurbaa wanni kun hayyuudhaani seenellee garte. Haayya haayya mee gosa hogguuni filatte wa kafara man kafara jennee haasofne. Murtaddoota kana dura kan dhaabbate eenyu? Abubakrii fi jeeshii isaa asaabota irraa taabiyyoota irraa warreen wajji jiru sani. Haayya ansii ji museylimaa ji bakka adda addaa bakkootii rakkoo uumte cufaa uga waagaa isaanii wama san sirreessuu danda'e malee way amantaa bakka hogguu duraa jirtu sanirra as deebi'aatu as deebi'uufuu deemtiinire sanuma dalage abbaan Bakri. Akkasani duuba jechuu abbaa Bakrii fi jechi isaa guute yaa'ee akkasani dubbiini. أذلة. Takkaa'u gartee orma Abi Muusa al-Ash'arii akka hadiisa keessatti jedhamutti wamqoom Abi Muusa al-Ash'arii jechuu kamaa fi hadiisi illee ni jenna san isnuma jenna jee lachuu haa seenuu yaa'ee adillatin. أذلة. Jammu daliilin kan jennu san yaa'ee وصف جدت وصفا جرى بالقدو إسيرا علاقات المدي ونهاية السناي منكم يحبون الله ويحبهم خنجر ويجل فخاي بودنو أذلة. أذلة. جم دليل جتشور جياي غارئة ما جئني من الذل جئ هايا duuba maantana jechuudha jeeyyaay jammu daliilin gootala zaluulii hajuu suuraa Baqaraa keessatti dabarsina isa akkasii duuba gochuu sanii miti daliilini azillatin jechuudhaabu lallaafoo kan ta'ani lallaafoo kan ta'ayyaay xiqqaatoo jechuun kun lallaafoo kan ta'an duuba. على المؤمنين. Mu'mintoota irratti jechuun lilmu'miniina mu'mintoota lallaafoo kan ta'ayyaay هاي مثل المسلمين في توادهم وتراهم وتعاطفهم كجوسن أكسني جتشود المؤمن للمؤمن كالبنيان بديما ياي وإقاما غمانا ديما دوبا قامة tokko yaay akkasii jechuudha duuba dubbiin kakkanaatiin lallaafoo kan ta'an xixiqqaatoo kan ta'an jechuun lallaafoo kan ta'an duuba. أعزة. على المؤمنين jechuun mu'mintoota yaayee. أعزة. عزة جمع عزيز ياي قال جمع عزيز جمع عزيز جتشور جياي ججبو غنيتان دوبا ججبو غنيتان دوبا أشداء الكفار جي وليس آية ججبو غنيتان نم ولت ججباتو غافر ججباتا أعزة ججبو ختان دوبا. على الكافرين. Kaafirtoota irratti jechuu ashiddaa al-kuffaar akkuma juusaani kaafirtoota irratti jajjaboo kan taayyaa'e. يجاهدون. والذين هم أشداء على الكفار رحماء بينهم جبر أشتسا خوني مثل في التوراة ومثل في الإنجيل جيد هاي كذا إنجيل خاصة هاي ومثل في القرآن نو كتابتي القدام مقال آيات خاصة إنن أمانة تانا غما غما ونما نما أوفو جرازة injiru amantaa yoo jiraatin malee yujaahiduuna. يجاهدون. Yujaahiduuna jechuudha yaayi kunoo mallee wasii kanaatu isaaniif jira yaayi kani duulan yaayi. في سبيل الله. Karaa Allah keessatti kani duulan yaayi. ولا يخافون. Walaa yakaafuuna jechuudha jee yaayi eenyummaa irratti akka mujaahidummaa keessa haayya kan hin sodaanne duuba takkaa'uu haala hin sodaanne takkaa'uu kan hin sodaanne yaayi. لومة لائم. Zigaala kan hin sodaanne duuba zigaala kan hin sodaanne yaayi zigaala kan hin sodaanne yaayi zigaala kan hin sodaanne yaayi zigaaltuu kan hin sodaanne yaayi zigaala kan hin sodaanne yaayi maannaan jaanirran kaanne duuba dhaayeetuma waliin tuqa dubbii yaayi. Qubarra haaya kana malee taatu ma jaa. Shariin kun shariin beekaa. Shariin beekaa. Haya hoo. Shaafi hin beekun shaafi. Haya haa. Fiddi nasiin jiraannu. Kanaa mira abbaa fedhe abbaa fedhe qilleensa irratti dhabu malee kun kabaja qaba kun maariyyoo qaba ilma hin kaane. Maal jette macumarraa waliin ka'an malee haqarraa waliin ka'an jette jedhan Oromoon itti barate. Akkasii bar dubbiin. Akkasani dubbiin yaa'ee. Dubbiin akka kana dhaalika maskuurin kun duubami maskuurin kun sifawwan gurguddaan kun yaa'i. Sifawwan gurguddaan kun Allah isaan jaalate isaan Allah jaalatu. Mu'mintoota rifatanii haala gaarii wajjin jiraatu. Kaafirtoota irratti jajjaboo ta'u. Akkasii karaa Allah keessatti jihaada godhu. Zigaalaa isa zigaalaa tokkollee sodaatuu dhabu. Zaalika maskuuriin suni hunoo maskuuriin suni. Fadlullaahi. Kun hin jenne garta. Ta'ziima godhe bara. Zaalika duuba jechuudha. Kisaalli jechuudha gurguddaan suni. Hunoo dubbatamaan suni duuba yaa'ee. Fadlullaahi. Toloolinsa Allaati duuba. Yu'tiihi. Akkasii toloolinsa Allaati yaa'i. Yu'tii Allah toloolinsa isaa sanni kenna duuba. Man yashaa'u. Nama kennuu fedhuufi kenna nama kennuu fedhuufi kenna yoo kennee malee waytaatii jeeyyaay. Akkuma kalee hasane san garte. Aayya akkasan duuba maal jennee haasoyne gaariidha. Haa liyabluwakum fiimaa ataakum jenne. Haayya akkas jenne duuba. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina illaa hoo man rahima jee. Hanquma saniitu kara tokko lakkii hayni akkanuma qur'aanni akkanuma jee hadiisni akkanuma jee dubbiin tana jee walii gala malee kunoo. Akkasii dubbiin kakkanaati yaa'ee. Wallaahu. Wallaahu allaa yaa'ee. Waasi'un aliim. Waasi'un jechuudha bal'aadha duuba. Bal'aadha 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 yaa'i. Maaltu bal'aadha duuba. Hayya tola oolinsi isaa bal'aadha duuba. Aliimun. Aliimun beekaadha warreen haqa godhatullee beekaadha yaa'ee. Innamaa waliyyukumullaahu. Akkasani dubbiin ijee yaa'ee. Akkasanii dubbiin as dhufte duuba yaa'ee. As dhuftee bara. Naayya lamma faraqa subhaanahu min bayaani man laa tahillu muwaalaatuhu kana. Nami muwaalan isaa halaal hin taane maal? Isa firqicha, isa kaafirticha callaatis, ka jidduu tana garagalii kanas jaalalloon godhannu jenne. Nama jaalalloo namaa tahu ibsuu deema amma. Mee maal jee ibsuu deema? Innamaa waliyyukumullaahu. Bar jaalalloon keessani, bar jaalalloon keessani yoo barbaaddan jechuudha yoo barbaaddan yaay. Bar jaalalloon keessan kan godhatanii ittiin milkaawan yaay. Sun kasaaraa keessa nama galcha yaay. Allahu. Allahu. Allah fi duuba. Warasuuluhu. Warasuuluhu ergama Allaati yaay. Walladiina aamanuu. Haaya. Isa dura dura duusa duuba. Akkasii duuba dubbiin kakkanaati yaay. Akkasanii dubbiin kakkanaati yaay. Haaya. Walladiina aamanuu. Akkasii dubbiin kakkanaati yaa'ee. Diin kana jechuun kana jechuuf duuba deebita. Duuban deebitu numa cilaattoyta duuba. Haqa jiruu numa darbita. Dubbiin jabaatee tarkaanfii barbaachinaan nima fudhatta. Dubbiin takkanaati duuba yaa'ee. Gaafa kaanunoo. Qaama ifii kenneefi warri gaafa ursan namni torba ansaaroo akkaataa rasuula kanarraa ittiin deebisu je'eeti bar fidaa san haaya haaya fidaa ka je'eeni asaabicha sani waan ajaa'iba rasuulli alayhi salaatu wassalaam aboo ol ijaa'in asi deebi deebi gadi والذين آمنوا والذين آمنوا. Akkasi muhaajirtoonni lama achi jiran yaa'e duuba ansaaronni gandi jechuudha madiinaa kuni duuba nam torbaa bifa saniin jechuudha wanni ormi rasuula biratti argame torbanuu dhume. As dhadhaabbatti, as dhadhaabbatti duuba tuyyaayi. Isin maali, isin maali rasuulli muhaajirtootan? Sa isin darasaa warri wa bakka biraatii dhufe kun maaluma yaayi? Maaliif as dhadhaabbattan yaayi? Akka ormi teessan maaliif hin ta'in jeeni yaa? Maali jala darasa? Akkatti bid'aan gootanii? والذين آمنوا. والذين آمنوا. Haaya, muhaajirtoonni bakka seenuu dhabe duuba jala lamaa jiru. Dubbii jabduu isaan qaban. Utuma achitti argamuu dhabanii irra wayya. والذين آمنوا. والذين آمنوا. Allah fi ergamaa Allaatii fi والذين آمنوا warreen amane yaayi. الذين. Warreen amanan sunuu yaayi. يقيمون الصلاة. Kan salaata dhaabanii, kan salaata dhaabanii, kan salaata dhaaban jechuudha. Haaya, duuba kan salaata dhaaban jechuudha. Isaan suni kan salaata dhaaban sifa godhutti gaarii. Takka badan abbaa gaariidha. والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة badala warri juus ni jira, warra madii irratti juus jira, sifatti bareeda. Isaan sun kan salaata dhaaban yaayi. Salaata ka salaata maaliif hin jenne jennee tamman duratti haasofne. وللمصلين الذين إن مر صلاة ويلي jira jeesa. Akkasii hedduun dubbatu إلا المصلين baaguu garii hogguu malee. Akkasii duuba jechuudha, kaayuma amantaan ittiin dhufte kanaatti guttachiise jechuudha, kan salaatu jechuudha gaa salaata dhaabuun. Haaya, warreen salaata dhaaban sana jechuudha. والذين آمنوا warreen amane, jaalalloon keessa warreen amane. Warreen الذين يقيمون الصلاة isaan sun ka salaata dhaaban. ويؤتون Aboo gataa الزكاة. Isi. Gataa gataa. ويؤتون الزكاة. ويؤتون الزكاة. Zakkaa kennatan sani qawaa illee chilaatan sani. Kan zakkaa kennatan sani, kan zakkaa kennatan sani yaay. Kan zakkaa kennatan sani, kan zakkaa kennatan sani. Qabeenyallee kennatuutu jira yaay. وهم. وهم haala isaan suni duuba isaan kun dhiiroo. راكعون. Mee isaan nan kami? Mee haalli isarraa dhufe? Faayila fiilii lamaan keessatti jirurraa dhufe. وهم warri salaatu sunii fi warri zakkaa kennatu suni. وهم راكعون jennaani. Haala duuba jechuun gadiif qabaniin. Haala duuba Allah xiqqeessanii gadiif qabaniin. Haala gadi godhataniin. Haala khushuwaa godhaniin. Dubbiin takkasiitti yaa'ee. Akkatti seentee baate. Haaya, akkasi seentee baate duuba. Akkatti seentee baata duuba yaa'i. Laali, warra ويؤتون الزكاة kana bichaaf deebifne warri jiru jira gaa. Haaya, warreen zakkaa kennatan duuba haala isaa rukuwa godhaniin, haala isaa rukuwa godhaniin yaa'i. Haa, oduma salaatatti jiru sadaqatuu moo? Haa, rukuwa keessatti moo? Haaya, Ali bin Abi Xaalib namni tokko kadhate jaleessa. Kadhatee rukuwaatti jira. Hamartii takka ifirraa qaba, hamartuma tana baasee achi darbe jira. Sanillee ni qabata jedhe takka keessa. Hedduu nama shaakaltillee wanni sun egaa إن في الصلاة لشغلا jeeme nasiiba gaa akkas hin shaakalletti yoo darbite nama dandeessa. Nama dandeessa. Haaya, takkaa'u وهم راكعون isaan khushuu'a godhaniini haala sanin salaata dhaabanii zakkaa kennatanii haala duuba if gadi qabanii xiqqeessaniin duuba kan hin boonne jechuudha. Haqa jiru jala deemuu malee. ومن يتول الله. Namni Allah jaalalloo godhate duuba. ورسوله. Ergamaa Allaallee kan jaalalloo godhate yaayin. والذين آمنوا. Aboo gattaa, ijoollee gattaa gadeebi si ijoolleen dhageessu qalaba haa gadeebi'a haa lafa haa lafa gadeebi maal gootisa? Gatataa gatataa bakka jirtan. Haaya. ومن يتول الله. Namni Allah jaalalloo godhate duuba. ورسوله. Ergamaa Allaallee namni jaalalloo godhate kan amrii isaa jechuun moo yaayi takkaa'uu kan Allah fi ergamaa Allaatiif mo'amu yaayi. والذين آمنوا. والذين آمنوا. Warreen amanellee jechuudha. Allah fi ergama Allaatiif warreen amanellee jechuudha. Inni duuba jaalalloo godhate nama ta'innaa jinnii ta'inna Rabbii kanatti amane kan godhate ayee. فإن حزب الله. Beekami dubbiini hum hizbullaa akka waan jiruuti jedhani. Hum isaan sun hizbullaa jammaata Allaati. Isa jawaaba kanaatu irratti qaceelchaay. Inni hizballaa kanaatu haay hum hizbullaa isan irratti qaceelcha. فإن حزب الله. فإن حزب الله. Maqaa baafatuu bicha osoo hin ta'in, maqaa baafatuu bicha osoo hin ta'in, haayya hizbullaa jedhanii jedhe tokko jedha dura haayyee. فإن حزب الله jennaan hum حزب الله isaan jammaata Allaati. فإن حزب الله jammaanni Allah duuba هم isaanuma qofaatu duuba الغالبون. Isaanuma qofaatu moohodha, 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 isaanuma qofaatu moohodha. Akeekkadhu dubbiin meegaa hanqin amantichaa eega eegalte booda durataa rasuula keenyan itti aanan Abbaa Bakrii goote tun haa hordoftoonni mu'mintoonni jajjabaa waliin hogguu ta'anii booda dubbiin didabtee qabsummaa isaan jarri itti kaasanii haaya lola lama Uudii fi Khandaq isaanumaatu gandatti itti dhufe. Lolli Badrii immoo dingatuma ta'e ليحق الحق ويبطل الباطل aaf Rabbi taasise. Akkasani duuba yaa'i adawwee isaaniin immoo waan duuba yaa'i Yahudaa booji'anii duuba kan gatanii kan biyyaa ari'anii duuba kan duuba kan hafe duuba gibira akka kafalan godhan yaa'ee haay وما زالوا تحت كلكال المؤمنين jedha. Kalkalee jechuun jechuudha lubbuu mu'mintootaa jalatti tahurraa waan deemne duuba yaa'ee irra jechi jedha. يا أيها الذين آمنوا. Akkasani dubbee yaa'e akkasii yoo gamana gurtanii kana jaalattan duuba ni milkootanii jechuudha jeeyyaay. Yoo gamas gortan ka bakka irraa jamma yaa gudarraa jammarree yoo gamas gortanii hasaatanii gamana gortanoo ni milkootan jaratti dubbii akkatti ilaalaa yaa'e. يا أيها Amma loommataan kun aslitti ilaalu haaya mazaramarraa jedhani zigaala hedduu dhiisi zigaaluma takkallee zigaalan qaban jedhani amantaa keessatti firuma takkallee qaban jedhan loomman kun fa'alaadha qaayidaa isaati akkasii dubbiin kakkanaati yaa'ee. يا أيها الذين آمنوا. Bareechi haasagaa haaya gaafa Qaadisiyyaa jedheeti bal'inaan kaasaa jiraate Qaadisiyya beektaani akkasii bareechiti jala bu'aa jira yaa'i يا أيها الذين آمنوا. يا أيها الذين آمنوا. Yaa mu'mintoota, yaa mu'mintoota yaa'i. لا تتخذوا. Yaa mu'mintoota, yaa warra amane yaa'i لا تتخذوا godhatinaa duuba الذين isaan yaa'i اتخذوا دينكم. اتخذوا godhatan duuba دينكم. Diin keessan kani godhatan, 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 diinii keessan kani godhatani, islaaminaa keessan kani godhatani, diin keessan kani godhatani, ibaadaa keessan kani godhatan yaa'i. هزوا. Inuma akkana jedha waa binjee garsiisa laale taliiqu بالله سبحانه وتعالى. Wanni kanallee guyyaa wanni illee goolii qabamanillee jira hin jiru jee laalu la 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 eenyu garsiisa jira akkasaa garsiisa qabeella kuni ummata kami yoo jennu mushritoota jedha haalii kitaabaan ta'inis mushritoota mas'alii kitaaba وأهل البدع المنتسبين المنتمين إلى الإسلام ورد الإسلام أمن أمن جولة أتكنا قرأت جا وان كنا قرأت جا هاي أكثر إشنات تقول عندهم. Gama biraatiin hoo haaya waabinni jirti jeeti Allahumma salli wa sallim. Hey! Mee maal jechuun maal nama godhare? Ayyaana akkana godhata. Mana keessa amma agarsiisan isa goonita. Haaya warri dubbiin hin galiin wama ajaa'ibaa oofa. Wali qabe jedhanii bara. Wali qabdu lala. Aay wa ahlil bidaa muntamiina ila islaam illeen akkana jedha. Haayya diin keessan kan hin godhatan san hin godhatinaa yaayi. هزوا Warreen diin keessan godhatan san hin godhatina. Huzuwan huzwan hin jedhe maal taate? Haalicha Qur'aan amma boodatan oofu san seeta. Huzuwan jaabarin isa. Huzuwan fuquriidha. Huzuwan هزوا Sakkatta huzuwan kan garee haafizaayis ruffaa godhee jedhe huzuwan هزوا Haan sakkanaa jirta. Huzuwan hin jireeti huzuwan huzuwan. Akkanuma afaan cabuu deemu. Huzuwan. Huzuwan. هزوا Qishnaa kan godhatanii duuba yaay. Hanjamaa kan godhatanii yaay. Maxaazuwan bii kajaran san yaay. Isaan san hin godhatinaa. ولعبا Ammallee tapha kan godhatanii tapha kan godhatanii yaay. من الذين أوتوا الكتاب Warreen kitaaba kennamerraa duuba من قبلكم isiniin duratti duuba warreen kitaaba kennamerraa mushrikaatii kitaabarraa mushrika kaanirrallee warreen bidaa kan gartee silaan islaaminaa himaturralleedha hin godhatina hin godhatina dubbiin takkasiiti isaan san jaalalloon godhatina akkasii dubbiin kakkanaati yaayee. والكفار هايا والكفار والكفار مسكافر توتل لنقرتنا ياي الذين اتخذوا في شرطة والكفار كافر توتل لنقرتنا ياي أرمان كانوا الذين اتخذوا دينكم إيدي خذوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار كافر توتل لنقرتنا ياي ماري أولياء أصدقاء جم ولي كجن قال جلالو تنقرتنا جلالو تنقرتنا ياي كسنك مشركة علي كتابا تيرس جتشودا كفارمو منافقوتا جتشودا ور بدعاتا مسبوتمتو جتشودا ور أمنتمتان أتي هبو امتوان برا أوفو وان إجائبات دوبا ياي جلالو قرتنا جلالو قرتنا ياي واتقوا الله واتقوا الله الله صدادا دوبا إن كنتم مؤمنين Akkasii dubbiin kakkanaati yaayin. Mee gochaa iboo. Ol hin deemin. Deemin gatteebi. Soonni fayyaa qabdi lamaatu. Si ijoollee maal taate? Taa akkamtu dhufe amma booda ta'a. Tartiiba ogguu dura si deebifnaa bara. Silaan torbaan tokko lamallee taatu baatuma takkallee taatu iddoo nagaan teessee deemti banti. Luulleessanii salphitti si deebifnaa. هايا واتقوا الله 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 أما وإن هم برباد أسامين والكفار كان أما نينا سبيغرتا هاي الذين اتخذوا سنرتي هايا مفعول ثاني تودان الذين سنرتي أقفميت والكفار تجدوا جرابا هايا من الذين أوتوا الكتاب فيهم والكفار كافر توتا راجتو تاوغوسا أكس تاوغوسا هاي قراتين كرو ردون والكفار متي نسبتي قراتي جدني أكسني أكم بدر أنفسرسا واتقوا الله الله صداد بترك ما نهاكم عنه من هذا وغيره وأن الله اسم إذا أرجع أرجع مودا وأن الله اسم تأجج هاي دلقودا إن كنتم مؤمنين إن كنتم مؤمنين اسم مؤمن توتا يوتاتا إيمان خنات وان كنرة تقوى خنرة نما خازا يو خم مؤمن توتا تاتا تاتا أوغا أمانتا قبدني يوتا ربي خيس الله صدق ها. وإذا ناديتم وإذا ناديتم جنان جياي. Isin hogguu lallabdani, isin hogguu lallabdani. إلى الصلاة. Gara salaata hogguu isin lallabdan duuba. اتخذوها. Ittakhazuuhaa yaa'ee salaata sanni godhatani, salaata sanni godhatani, salaata sanni godhatan yaa'e. إذا ناديتم isin hogguu lallabdan, hogguu lallabdan إلى الصلاة gara salaataa duuba اتخذوها salaata sanni godhatan yaa'e. Takkaa'u ناديتم irra munaadaa takkaa jiraani munaadaa sanni godhatanii lallabbii sanni godhatanii takkaa'oo salaata isin lallabdaniif sanna azaan isii godhamu san ni gartee ni godhatan jechuudha. Haaya akkasitti ni godhatan yaa'ee azaana kanatti san jamaa godhan jechuudha. Salaatatti san jamaa godhan jechuudha. Maal godhatan? Huzuwan. هزوا. Huzuwan jechuudha. Huzuwan hanjamaadha godhatan gatti hanjamaan godhamu kan qishnaanitti godhamu godhatan yaa'ee. ولعبا. ولعبا jechuudha ammallee tapha godhatan yaa'ee. ذلك. Amma إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله jee sun azaana maali? Azaana jummaatii sun. Azaana jummaatii. Haaya azaana jummaa kan ta'e habiraa haaya qur'aanni asitti malee hin qabu jedhan. Asitti malee hin qabu jedhan. Azaanni kun maal kan ta'e haaya gama lugaa amantaan kun ittiin bu'e kanaa fi gama shari'atti jechuudha. Azaanni kun ammas waajiba moo sunnaadha? Haaya akkuma san iqaamallee haaya yoo nama hedduu ta'e karuu farda kifaa jenne yoo nama tokko tokko ta'e yoo waajibumaa jenne isa haaya akkana jennee jirra yoo nama lama taate yoo dhiiroo fa'azinaa waa qiimaa jenne isa inumaan immoo wajjaba jenne nama lama bakkuma takka iyyamoo dhiiroo taraa taratti kuni azaanii kuni azaanii kuni iqaama godhe kuni iqaama godhe booda hogguu salaachisa tokkichaa salaachisa. Maal jette ijoolleen buloomaa? Takkaa immoo fa'azinaa waa qiimaa jechuun waan kana keessatti waan tokko taaniin isin lamaanirraa kan jaalate haa azaanu haa iqaamaa godhu jee warri awwalullee ni jira. Haruuna saa'in maal jeen hogguuni fi jechuun nam lama ta'an nam lachuu azaanatu jedha. Namni lachuu iqaamaa godheetichi boodan tokko salaachisa. Hogguu salaachisu tokko salaachisan jennee moo lachuu salaachisa jedhe. Amantaa jala deemanii mootan amantaan hin qabdu teesse. ذلك. Akkasani dubbiin yaa'im ذلك duuba jechuudha jee yaa'im. Inni suni inni suni inni suni yaa'im. Inni kun haaya gaari godhatuun sun goona. Haaya zanadiif اتخذوها jenne munaadaa sanii fi salaata san godhatuun suni. بأنه. Kunoo godhatuun sun jechuun godhatuun kun jechuma keessi sila taazimaaf kana godhe malee. Godhatuun suni godhatuun kun yaa'im. بأنهم. Sababa isaan duuba. قوم لا يعقلون. Orma waan beeyne taanii fi orma waan beeyne taanii fi yaa'i. Orma waan beeyne taanii fi orma waan beeyne taanii fi yaa'i. Amantaa wayii aqalaa jirani. Amantaa tana aqalaa jirani hin jiran jechuudha sabanudha. Amantaa aqalaa hin jiran beekaa hin jiran. Gabbara waan inni ta'ellee beekaa hin jiran. Bakka kana haal sha'anu ahli safai wal khiffati wal xayshi haji an kana jechuudha nama tartiiba hin qabne kana gadi. Amantaa qoosii kana. Kana akkana godhatee jira kawaadhaa qallee kana. Huwa inuu hanjamaa utti hin godhure maal godhatti godhaa ture hatti godhee hundi dhiisu qote. Haa lubbuun nama ba'a. Dubbiin takkanaati jiru. Haaya. Asuma gotaa ba'a. Ganaan jajjaniin ajoon. Taa isin maal gorsisa? Gataa namni haa kaawuti. Gateebi'a gateebi'a jaa jira. Hai! Boo maal godhate? Kayi lafa. Kayi hin dhaga'u kun. Kayi atis.